kayoon isaa walabummaa biyyaa bilisummaa daba qabsoo Oromootiif gufuu fidan karaa ta'ee jiru faalla yoo Oromoo taate goobannes Oromoo ta'eef akkami cal'ifnee dhaabannee ilaalla silaa yeroo kana diinarraa malee walirraa dubbachuun naman barbaachisu akka hin cal'ifne akki qabsoon kenna itti deemaa jirtu garri qabsoon kenna itti deemaa jiru akka gurra lamaan qabatanii iyyan kana mayaachisu wanirraa dubbannuuf warrirraa dubbannu bufa afaa jalaa jawwee qabsoo keessaa warra qabsaa yoo takkaawwan ufii nyaata kaan diina nyaachisu warroota kanniini warri dubbiin kiyya kallattiin laalchisu qabsaayaaf qabsooytuu sabboonaaf sabboontu warra biyya ufii warra saba ufii onnirraa jaalatu jechi kiyya kuni tokkollee laallatu warri jechi kiyya kallattiin laallatu jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka inni dhaabatu dhugaan jirti dirre osoo ijaan garuu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu.